هليلا دبلسا باسا أمتا تجري نانو أفار راتيرا وتهردو في لكوبسينا موتانا نتشرا بوكاني كوما خدا سديتي والجهو يسا إبسامي وليقلتين دلدلا في همنا نيكولا كسمس والتين سفاينانسي في دينك ديدا موتما سودي في أمريكا جدوتي ملتاين بريزيدانتين أمريكا دونالد ترامب في موتين بيا سودرا بيادا محمد ابن سلمان وجه مريتاسي سندقامي ولتي وينسا السوداني في ديبين إلا الدنيا كنداوات هاي برباج ساتا وسا دكتور ورقنا غبايو دبتني بارتين هذا يوهان إنات بارتين بوردين فيلنو بياليس إثيوبيا دا بارتي سياسة أفر ولتي فودان تمسا بارتي إثيوبيا جتشودان جارتان كيسا مسين سما إسابة سوف مرتي بوردي فيلنو بلالي فتشون داقيامي daawwattoota fi hordoftoota Egeree miidiyaa nageenya keenya bakka jirtan maratti isin dhaqqabu guyyaan irraa sadaasa 19 barri 2025 kanneen asii olitti dhageessan hanga footoo oduu teenyaa irraati amma guutuu oduu teenyaa isinitti himna hanga dhumaatti Egeree miidiyaa hordofuun bal'ina oduu teenyaa hordofuu dandeessu. هليلا هدتوني نانو تجري أفاري رترا وتني والكبتين نموني كيساني رابوك عند بلا جراشو كنيما ماجرو يوتو نموني كنين كيسان نموني كوما كورتو كوتان ديجر سانموما هنگا ماتيتي أرغچا أكا هنجري توبيان إنسايدر غباسيرا هليلا نانو أفار مغالي راوتميوين غندو تاجها توانو الدبلسا باسا أمتا تجري جلغلوسا غباسا ترون كينيا كيادتمو يوتو ديجر ساقوفا وسو هنتاني نموني آتشي جراتاني أكا هيماني mana jireenyaa dhabanii muka jalaa fi manni barnootaa keessa jiraachuu isaanii himataa jiru. Deeggarsi gara dhaabbata qonnaa Afaaritiin taasifamaa jiruun daakuun kumtaalli 300 boqqolloon kumni 70 qofa akka geeffamaa jiru itti gaafatamaa waajjira koomishinii sodaa balaa tasaa naannichaa kan himan yoo ta'u kanaan gamattis hawaasa lakkoofsi isaanii 11,000 ol ta'aniif deeggarsa barbaadaa jiraachuu isaanii himaniiru. daawwannaan mootichi Saudi Arabiyaadhaa Muhammad ibn Salman Ameerikaa White House itti taasise hordofuudhaan Saudi Arabiyaa fi Ameerikaan waliigalteewwan hariiroo tarsiimoo isaanii cimsan hedduu mallatteessuun dhaga'ame. Waliigalteen mootii Saudi Arabiyaatii fi pirezidaantii Ameerikaa Doonaald Tiraamp jidduu mallattaa'e keessaa kanneen armaan gadii irratti xiyyeeffatan ta'uun gabaafame. Kunis waliigaltee ittisa tarsiimoo sammuu namtolchee humna niikuleeraa sibiila murteessoo investimentii Suudii walta'iinsa faayinaansii fi diinagdeedha barnootaa fi leenjii istaandaardii nageenyaa konkolaataa hoggaa ta'u walgahii masaraa mootummaa Taawusitti mootummaa Ameerikaa wajjin taasisen pirezidaantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp fi mootichi Saudi Arabiyaadhaa Muhammad ibn Salman hariiroo biyyoota lamaanii gamaggamuudhaan walta'iinsa tarsiimoo isaanii guddisuu fi tattaaffii waloo taasifamaa jiru irratti marii cimaa taasisuun ibsameeti jira. Walgahii kanarratti qondaaltonni olaanoon biyyoota lameenii kan argaman hoggaa ta'uu kanaan dura waajjira Oval keessatti pirezidaantii Tiraamp mootii gonfoo Saudi Arabiyaa simachuudhaan waliin mari'achuunis ni yaadatama. Marii tanaan dura irratti ammoo mootummaan isaanii doolaara biiliyoona 600 waadaa galee irratti dabalataadhaan investimentii waliigalaa Ameerikaa keessaa qabu gara doolaara tiriliyoona 1tti akka guddisu Piriinsi gonfoo Muhammad ibn Salman guyyaarraa beeksisee jira. Marii guyyaarraa taasisan tanarratti mootichi Saudi Arabiyaadhaa mariin har'aatuun marii seena qabeessaa fi baay'ee barbaachiftu ta'uu ibse waan gara fuulduraa hojjechaa jiru hedduu qabna jechuudhaan ibsee jira. Waliigalteen ittisaa mallattaa'etuun biyyoonni lamaan michoota nageenyaa ta'uun isaanii kan mirkaneessu hoggaa ta'u qormaata naannoo fi addunyaa waliin furuu kan danda'an ta'uu isaanii kan mirkaneessu jechuudhaan dhaabbanni pireesii Saudi Arabiyaa gabaasee jira. waliigalteen tun kindoominatti isaa yeroo dheeraa cimsa deteraansii akka dabalu akkasumas dandeettii ittisaa biyyoota lamaan jidduu akka guddatu kan deeggaru ta'uunis ibsameet jira. Ministeerri ittisaa Saudi Arabiyaadhaa Piriinsi Khalid ibn Salman waliigalteen tun biyyoonni lamaan tumsa tarsiimoo isaanii cimsuu fi nageenya naannoo guddisuuf nagaa addunyaa guddisuuf kutannoo kan qaban ta'uu agarsiisa jechuudhaan ibseet jira. Ameerikaatti ambaasaaddarri Saudi Arabiyaa Gift Reema Ibni Bandaar waliigalteen kunneen biyyoota lamaan keessatti investimentii ni jajjabeessa. Lammiilee Suudiitii fi Ameerikaaf carraa hojii ni uuma nageenya naannoo fi addunyaatiif kutannoo waliin qabnu kan cimsu jechuudhaan ibseet jira. walitti bu'iinsa Suudaaniif deebiin idilaa addunyaa qindaawaa ta'ee barbaachisaa ta'uusaa Dr. Warqinaa Gabayyoo dubbatanii walitti bu'iinsa Suudaan keessatti uumamaa jiru biyyoota gaanfa Afrikaatii fi biyyoota akka Itoophiyaa irrattis dhiibbaa uumuu hin oolu kan jedhan Dr. Warqinaa Gabayyoo deebiin hawaasa addunyaa qindaawaa ta'ee nageenya biyyattii buusuu keessatti barbaachisaa ta'uusaa barreessaan olaanaan IGAD Dr. Warqinaa Gabayyoo waamicha dhiyeessanii jiru. Foorumiin jilaa addaa lammaffaa IGAD qopheeffame Jibuutitti kan geeffamaa jiru yoo ta'u foorumicha irratti barreessaan olaanaan IGAD Dr. Warqinaa Gabayyoo qooda fudhattoota ardiilee fi idil addunyaa irratti hirmaatan waliin marii geggeessanii jiru. Foorumicha irratti rakkoo Suudaan jiru deebiin qindaawaa ta'ee kennuun barbaachisaa ta'uusaa kan himame yoo ta'u barreessaan olaanaan IGAD
Dr. Warqinaa Gabayyoo haasawa baniinsaa fooramicha irratti taasisanii nageenyi Suudaanotaaf murteessaa ta'uu isaatiin gamatti tumsa riijinii nageenya biyyoota Afrikaa eegsisuu keessattis gaheen inni qabu olaanaadha. Yoo jedhanii kana bira darbee nageenya biyyoota gaanfa Afrikaa keessattis qooda olaanaa akka qabu himuudhaan nageenya biyyoota gaanfa Afrikaa eegsisuudhaaf nageenya Suudaan eegsisuu irratti hawaasni addunyaa waliin qindoominaan duuluu akka qabu waamicha dhiyeessanii jiru. Walitti bu'iinsa Suudaan jiru dhaabsisuudhaaf lammiileen nagaa eeguu fi riijinii IGAD tasgabbii gochuudhaaf qindoominaan hojjechaa jiraachuu kan ibsan barreessaan olaanaan IGAD gamtaa Afrikaa irraa fi deeggartoota idila addunyaa waliin tumsa Suudaan nagaa buusuu fi dhukaasa dhaabuu irratti hojjetamuu akka qabu kan himan yoo ta'u, daandiin deeggarsa namoomaa banaa ta'uu fi hawaasni hundinuu qindoominaan nagaa buusuuf akka hojjetanis waamicha dabarsanii jiru. IGAD Suudaanota nageenyaa fi tasgabbii biyya isaanii akka mirkanaa'uuf akkasumas kabajni mirga namoomaa akka eegamuufis hojjechuu qaba jechuunis yaadachiisaniiru. Murteen boordii filannoo biyyaalessaa Itoophiyaa murtee paartiilee keenya irratti murteessee fudhatama kan hin qabne jechuudhaan paartiin Innaat guyyaa irraa 19/2025 ibsa baaseen murteen boordii filannoo biyyaalessaa balaaleffatee jira. Murteen boordii kun sababoota bu'uura hin qabnee fi qaama tattaaffii qindoomina dhaabicha diiguuf ji'oota 14 godhame keessaa tokko ta'uu paartiin boordii filannoo biyyaalessaa kan himatee jira. Baatii takkaan dura paartiileen siyaasaa paartii haadhaa yookaan paartiin Innaat EHAPAN paartii Amaara Giyoon Muuvumentii fi paartiileen biroo lama wajjin ta'uudhaan gamtaa tumsa tokkummaa Itoophiyaa jechuudhaan hundeessuun isaanii ni yaadatama. Akka paartiin kun jedhutti gamtaan kun sanadoota barbaachisoo ta'an ji'a onkololeessa dabre kana kan dhiyeessan yoo ta'u, boordiinis eega sanadoota kana qorateen booda deebii kanneen gaafa 14/2025 tumsa paartiilee afuranii osoo raggaasisuu qabu sababa sanadichi guutuu hin taanee fi mormii miseensota irraa dhiyaate jechuudhaan paartii Innaat gamtaa keessaa baasuu ibsaniiti jiran. Paartiin haadhaa murteen tun galmee qaadhimamaa marsaa 7ffaa dura guyyaa 2 dura itti yaadamee kan murtaa'e jechuudhaan murteen boordii filannoo biyyaalessaa tana himatee jira. Itti dabaluudhaan paartiin Innaat ibsa isaa kana keessatti murteen boordii tun tasa odoo hin taane qaama ergama paartii diiguuf qabate irratti kan hundaa'e jechuudhaan ibsee jira. Boordichi ammoo gama isaatiin ibsa kanneen ji'oota 14 dabran keessatti miseensota duraanii paarticha keessaa bahan 8 ifitti dabaluudhaan paartiin kun dhiibbaa taasisaa jira jechuudhaan himate. Kana malees boordiin filannoo biyyaalessaa paartichi deeggarsa baajataa bara 2017 qarshii 38 fi 500 qisaase jechuudhaan himatee jira. Dhimma kanarratti hooggantoonni olaanoo dhaabicha irratti qorannoo yakka akka taasifamuuf boordiin ajajeeti jira. Amaloota qaanfachiisaa hanga walgahii dhiitanii bahuu qoree hojii raawwachiiftuu biyyaalessaa waliin mari'achuu diduu isaaniitis boordiin filannoo biyyaalessaa himateeti jira. Gama biraatiin ammoo himannaa tana kan dhiyeesse paartiin Innaat sagalee uummataa waan taaneef boordiin filannoo dhiibbaa kana hunda irratti oofaa jira jechuudhaan gocha seeraan ala mootummaa waan qe'inuuf dallaa fooqii mana murtii mirga uummataa kabachiisuu waan taaneef murtee seenaa alaa irratti fudhate jechuudhaan gama isaatiin ammoo murtii seeraa hunda kan fudhatu ta'uu akeekkachiiseeti jira.